Gud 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 gudii agarra barana. ሌሎቹ ታደርጋለህ? ንገሪኝ ንገሪኝ። Cheat ማን አረገብሽ? አይተሻለሽ እኮ ካልሆነ ለምን እንደውም አርጌብሻለሁ። በቃ አርጌብሻለሁ። ምን ይፈጠር? ምን አርጌብሻለሁ? አዎ በቃ ምንድን ነው እንዴ? ኧረ brother ባይባልም አንተ ዝም በል። አንቺ በቃ ዝም በል። እንደውም አርጌብሻለሁ። እንዴ Ashamaa akkam jirtan daawwattoota chaanaalii Urjii Miidiyaa, nagaa keessanii jirra jirtu hundi keessanuu bakka jirtanutti nagaan isiniif haa ta'u jechaati. Har'a kan waan ajaa'ibaan isiniif fidee dhufee jira. Wanti kunis kan nama gaddisiisus, kan barumsa qabus, kan nama ajaa'ibus jechuudha. Waa baay'eedha jechuudha. Yeroo baay'ee wanta akkanaati irratti ni jedhu ni hojjedhu baay'inaan xiqqoo. ባየ ይውላሉ ያለን በአይነት ይውልፋታ ይችላል እና ሰላም ጤና ይስጥልን ውድ ተመልካቾቼ፣ እንዴት ናችሁ? ሰላም ናችሁ? እኔ ሰላም ነኝ፣ እግዚአብሔር ይመስገን። እንኳን በሰላም መጣችሁ ብያለሁ። የዛሬ ማለት ነው ያስገርማልም ያስደንቃልም ትምህርትም አለው ብዬ አስባለሁ ማለት ነው። እንደምታዩት እዚህ ጋር መግባ ላይ አይታችኋል። እዚህ ጋር አሁን እንደምታዩት በጣም ነው የገረመኝም፣ በጣም በቃ የሚያስፈራ ነው ማለት ሰው በአሁን ጊዜ ምን ያህል ምን ላይ ነን ያለነው? በእያንዳንዳችን ስንታሰብ ሰው ብለን ምን ላይ ነው ያለነው? በጣም ነው የገረመኝ። ከሁሉም ብዙ አይቻለሁ፣ ግን ከዚህ ውስጥ ሁለት ነው በጣም የደነቀኝ። አንዱ የኬክ የለጠፈችውና እቺ ልጅ በጣም ነው የገረመኝ። ማለት እቺ ደግሞ ማለት እሱ ሰው ማለት ነው ሲናደድ የሚያደርገውን አያውቅም። እውነት ትክክል የሚያደርግን አያውቅም። አሁን እቺ ልጅ ፊት ለፊት ያኔው ባኔው ብትሰካ ወይ የሆነ አይን ልጠፋ ይችላል፣ የሆነ ነገር ሊሆን ይችላል። ያኔ ማለት ብላ ነው ብላ እንግዲህ መቼም እንኳን አስበበት ሳይሆን ዝም ብሎ ራሱ ይቆርጥ እንዴት ነው አስቡበት እስቲ። ደግሞ እኮ አንድ ብቻ አይደለም፣ ያው ገዝታ ለሌላ ጉዳይ ገዝታ ትገባ ይሁን ወይን አስባ ይዛ ይሁን አላውቅም፣ እንግዲህ አይታወቅም። እዚህ ውስጥ የሚያውቀው ይሄ ልጅ ብቻ ነው ማለት አሁን እሷን ልትፈትን እንደዛ አርግታ ይሁን እንደ አጋጣሚ መንገድ ላይ አግኝቶ ይሁን አይታወቅም። ግን በጣም ያሳዝናል። በጣም በጣም ምን ያህል እኔ እንጃ በጣም ነው ወደ ታች የወረደ ብላና ይዛ የሄደችው የሮጠችው። እሱም ደግሞ ያው ማለት አንዳንዶቹ ወንዶችም ሴቶቹ ከአቅም በላይ ማለት ነው ከአቅም በላይ ሰውን ሌላ ስሜት ውስጥ የሚያስገቡት ነገር አለ። አሁን እሱ ግን እንዳውም ስልኩ አይደለም እንዳውም ስልኩ አይደለም፣ እኔ ለራሱ በአፌ እናገራለሁ ማለት የዚህን ያህል ካልወደዳት ከዚህን ባህል ከናቃት ምንድን ነው ትርጉሙ? ይህን ያህል ይንቃታል ማለት ነው። ማለት ሰው እኮ ስልኩን እምቢ ብሎ መሄድ ይችላል። ነገር ግን እንደውም ብሎ እንደውም አድርጊያለሁ ብሎ እኮ ሰው የመጨረሻ ሰው ወይም ደግሞ ያሳለፈውን ሲያስታውስ በቃ እንግዲህ ከመኖር በላይ ምንም ነገር የለም ከደስታ በላይ። ሰው ደግሞ አብሮ ሲኖር ለመደሰት ነው እና አብሮ ለመኖር ነው አይደለም። ሰው አብሬ እኖራለሁ የምትለው እንዳውም አድርጌብሻለሁ ሲባል እስቲ ያስቡት እናንተ ቦታ ስትሆኑ በጣም ያናዳል። እውነት ያናዳል። ግን የእሷ ስራም ደግሞ ጥሩ አይደል ብዬ አላስበውም። ያኔ ግን ወይን ደርሳለች ወይን አልደረሰችውም። ያኔ ስታራርጠው ደርሳለች ወይን አልደረሰችም አይታወቅም። እሱ ብቻ ነው የሚያውቀው። ይሄ ለራሱ ፈርቷል ማለት ነው። ጠያቂ ለራሱ ፈርቷል። በጣም ነው የፈራ፣ በጣም ነው የደነገጠ። ማለት ልክ እንደያዘችው አሁን እጃችሁ ላይ እንደምታዩ እንደያዘችው ያኔው ልክ እንዳለው ጊዜ ያኔው ጉሮሮን ብትለው ጊዜ ልትቆርጥ ትችላለች። እንግዲህ ብዙ ነገር ነው። የዚህን ጊዜ ስንቱ ፈተና አለ። ለአንድ ፈተና ይሄ ልጅ ለራሱ በሕግ ላይ የሚቀረብ ይሆናል ማለት ነው። ያን ጊዜ በምን ምክንያት ሲሆን ብዙ ነገር ነው በአሁን ጊዜ የሚደረገው። በጥንቃቄ ካልሆነ በስተቀር ብዙ ጉዳት ያመጣል። ለትንሽ ነገር እናስተካክለን ተብሎ ትልቅ ነገር እየመጣ ነው ማለት ነው። አሁን ይሄ ልጅ እንደዛ ብታደርገው ነው ይሄ ልጅ አሁን ከዛ በኋላ ለምንድን እንደዚህ የሚባል ነው፣ ለምን ጠየቅ ምናምን የሚል ነገር ይመጣል ማለት ነው። ግን እግዚአብሔር አውጥተዋል። ምንም አልሆነም። ምንም አላደረገችም ይመስለኛል። መቼም አትደርሰውም። በጣም እየሮጠ ነበረ ካልወረወረችው በስተቀር። በጣም እኔ እንጃ አላቅም ምን ብዬ ላውራ። እውነት ብዙ ነገር ነው። በቃ የሆነ ነገር ስሜት ውስጥ ስትገቢ የምታደርጊዎቹን ነገር እኮ አትቆጣጠሪ ማለት ነው። ያንን ጊዜ ያ እለቷን ብቻ ነው የምታስቢያት። ደግሞ ሴቶቹም ወንዶቹም በጣም ነው የጠፉት። በጣም ነው የጠፋን ማለት ነው። በአሁን ጊዜ ትውልድ ማለት ነው ከአቅም በላይ የጠፋን እንጂ እኔ እንጃ በተወሰነ በቁጥር ጥሩ ሰው ነው ትክክለኛ ነው ብለን የምንይዘው ጥንጥዬ ካልሆነ በስተቀር እንጃ ይገኛል ብዬ አላስብም ማለት ነው። ሁሌም ስናየው በቃ ያን እንጃ አላቅም። ሁሉም ቤት ቢገባ፣ ሁሉም ቤት እንደዛ በካሜራ ቢቀረጽ ምን እንዳለ እኮ ሁሉም ሸፋፍነው ነው እንጂ ብዙ ነገር አለ ማለት ነው እኮ። እንደዚህ እንደ አጋጣሚ ሲሆን ማለት በጣም ተስፋ ነው ብለሽ ስታስቢ እሱ ተስፋ ያስቆርጣል፣ እሱም ተስፋ ነው ሲል እሷም ተስፋ ያስቆርጣለች ማለት ነው። የዚህን ጊዜ የሚያንቃለ አንዳንዶቹ ወንዶቹ የሚያንቁትም አሉ። በጣም እኔ እንጃ ምን እንደ ብዬ እንደማወራ ነው ያቃተኝ። ግን በጣም ነው የገረመኝ። የዚህ ውስጥ ግን በጣም ትምህርት ይወሰዳል። ማርያምን እንዴት መሰላችሁት? አሁን እሷ በስሜት እንደዚህ ስታደርገው በኋላ ላይ ሰው ስሜታዊ ሲሆን እንደዚህ ማረጋጋት አለበት ማለት ነው። ያኔ ልትመልሰው አትችለውም። ያ ነገር አሁን ሆነ በቃ ካልፈልጋትም ሆኗል፣ ቀርቷል። በቃ ይቀራል እንጂ ልትመልሰው አትችለውም በጉልበት አትችለውም። የማይቻለው ነገር ብትችለውም ለራሱ ብትችለውም በኋላም ያው ነው ትርጉሟ። እሷን አስቀምጦ እንደፈለገ መሆን ይችላል ማለት ነው። መብቱ ነው ማለት ነው። ማለት ምንም ማድረግ አትችለውማ። ሰው እኮ ልቦናውን እንጂ እኮ ሰው ስለታሰረና ስለገረፍሽ አይደለም ራሱን የሚቆጣጠረው። እኔ እንጃ በጣም ነው እኔ እንጃ በጣም ስቄያለሁም አዝኛለሁም ገርሞኛልም እዚህ ላይ ማለት ነው ይሄን ቪዲዮ ሲያስበው። እኔ እንጃ ምን እንደምትሉት እናንተ ደግሞ እስቲ comment ላይ ምንድን ነው እናንተ የተሰማችሁት? እስቲ እንደኔ ምን ተሰማችኋል? እኔ የመጀመሪያ ነው እንደዚህ አይነት አሁን ቅርብ ጊዜ እነዚህን ሳየው እኔ እንጃ ቪዲዮ ለመስራትም በቃ የሆነ አለው ግን አልፋለሁ። እና ijoollee keenya maala isiniin jira, asirratti akkuma argitan kana galma duraati irratti isinii teechiseen jira jechuudha. Mata dureen kiyya haaraa baay'ee na ajaa'ibeeras, baay'ee jechuun barumsas qaba, baay'ee jechuun namni aarii keessa seenee gochootan hojjetu hin beeku jechuudha amma. Fakkeenyaaf amma mucaa kana fattansiistee qortee ta'uu fi akka tasaa isaan argate ta'uu hin beekamu. Yeroo baay'inaan amma mucaan kun waliigalee abbaa qoruu fuudhee raawwate, abbaa sun akka hin beeknetti waliigalanii raawwataniiti kan qorsiisu. Garuu dhuma beeku manatti nakaadde yookaan immoo ishiin nakaadde yookaan immoo inni nakaada gocha jedhuun akka nama hin beeknetitti, akka duraan wal arganii hin beeknetitti kan qoraatee jiru namoota baay'ee. Namoonni tokko tokko immoo akka tasaas argachuu danda'a. Fakkeenyaaf mucayyoon tun yoo qoruudhaaf ta'ee raatirre albee kana jechuudha yookaan akka tasaa bitattee yookaan akkuma itti yaaddee qabattee dhufuu dandeechi. Egaa kan namni haare wanti godhu hin jiru. Har'a albee kana akkuma harka isaa qabattee numa san osoo morma isaatiitti ija isaa badee har'a jechuudha miidhaa kan fidamee mucaan inni gaafatu kunillee miidhaa keessa bu'aa. Isheen miidhaa keessa buuti, innillee lubbuu isaatiin miidhaa keessa, sadee isaaniitu miidhaa keessa jiranii jechuudha. Namoonni kan ege jarjaranii qofa murtee addaa yoo kennanu miidhaan akka jiru hin dagatamu jechuudha. Dhugaa rabbi dubbachuuf baay'ee nama sodaachisa jechuudha. Maaliif yeroo ammaatitti namummaan keenya nurra hin jiru. በፍጹም namummaa kan jedhamu nu bira hin jiru jechuudha. Maaliif yoo jettarree iyyaannu dammoo namni tawassane malee lafa kanarra dhugaa rabbi ammatti namni dhugaadha jedhamu parsantiidhaan yoo ta'e dhugaa sanii dhala hin jiranu jechuun danda'ama. Shamara ta'e dhiira ta'e. Yeroo baay'ee shamarris dhiirris gochootan ta'an yeroo baay'ee ni agarraa kan meeqa yeroo baay'ee difratiidhaan shamarri dhiirris akkas jedhani, shamarri haga fee ta'u garuu miidhuu ni dandeechi, garuu wanta akkanaatiin miidhuu dandeechi shamarri. Dhiironni tokko tokko immoo baay'ee kan hudhuutti kaatanullee jiranii, kanaan dura yoo xiqqaate yoo lama argeera kan mormatti gamada fa'aa dhahatanii hudhuuf deeman jechuudha. Dhiironni simmeetaawoo keessa naa galan. Egaa amma oduu isaanitti harka taatee ganaa wajjin hin jiraadha. Wanni xiqqoon narratti hojjetame, wanti akkasii narratti xiqqoodha jechuu kooti miti. Baallaguu jechuun nama irratti tokkicha irratti tokkicha baallaguu jechuun xiqqoodha jechuu miti. Garuu xiqqoodha jedhamee immoo qormaata biraa rakkoo guddaa ofirra geechisuun dhugaa miidhaa caaludha jechuudha jireenya namaa keessatti wanta miidhaa caalu maaliif yoo jedhame oduu harkatti waa ta'ee harkatti waa taate inni unkaanan ishee wajjin jiraatu miti nama biraa wajjin illee jiraachuu hin danda'u jechuudha. Lubbuu isaati irratti faradaa jira. Kanaaf yookaan manatti sila eeggameefi miti namni kamiyyuu shamaras haa ta'u dhiiras haa ta'u sila wal eeggameefi miti namni gaafuma uumamu kabajaa fi of keessa qabaachuu, sodaa of keessa qabaachuu, namni tokko amantaa ofiitiin isaa haa ta'u maal isaa haa ta'u kabajaan isaa haa ta'u of keessatti ni sodaata yoo ta'e wanta sodaattu san gochuu hin dandeessu jechuudha. Wanta sodaattu san hin gootu. Wanta hin sodaanne garuu maayidha jettee yoo irra dabarame garuu wanti sun si miidhuu danda'a, si fayyaduu danda'a. Si fayyada jedhee hin yaadu garuu wanti akkasii nama hin fayyadu. Maaliif keessa keetitti hin sodaanne bakka wanti sun booda jettee itti yaada hin jirtu jechuudha. Gaafa gootu tuffiin ishiidhaa qabu, tuffiin inniidhaa qabu. Haga fee namni tokko jireenya keessa eeggaleen booda salaa jireenya isaanii cimsatanii jireenya isaanii fuulduraaf maatii horatan maatii isaanii wajjin guddisachuu qabani malee duubatti deebi'anii dammoo duran akkanaan jiru. Ammatti anumti akka kan feesbuukirraa wal baranu minaamina miidiyaadhaan wal baranu caalaa gochoota sagalee walii teechisanii mistirii baasii jedhama jechuudha. Iccitii baay'ee dhoksachuu dandeecha. Atillee jechuudha. Iccitiin immoo iccitiin namaatis dhokachuu danda'a. Haa ta'u malee iccitiin bilgininnaa kun ergamee immoo difratii caalu jechuudha. Sagalee sana ofuma keessa qabatanii teechisatanii jechuudha. Akka bu'aa qabuutitti of keessa teechisatanii shamarris dhiirris haa ta'u jechuudha. Akka sagalee sun nama fayyaduutitti akka ishee fayyaduutitti guyyaa tokko ni ilaalaa laata guyyaa tokko fidi jedhani jechuudha. Namni tokko gaafa haadha manaaf abbaa manaa ta'u tokko ta'a tokko jedhama miti tokko lamaa miti tokko har'a tokko taatanii gaafa namni wal fide har'a tokko taatanii jedhama. Gaafa tokko ta'ameeti rakkinni isaa rakkina isheeti rakkinni isaa rakkina isheeti. Maaliif qaama kee keessaa tokko yoo dhukkubsate kuni qaama kiyyaa miti jettee quba kee tokkicha kuni kiyyaa miti jettee muruu hin dandeessu. Haati manaaf abbaa manaa immoo akkas ta'uu qaban isa maaliif dhukkubbiin isaa ishiitti dhagahamuu qaba dhukkubbiin isaa ishiitti dhagahamuu qaba ture garuu miti jechuudha. Yeroo ammaa kanatti irra caalan yeroo ammaatitti dhaloonni ammaa jechuudha. Dhaloonni ammaa biyya biraa jettan malee an akka biyya keenyaa bada hin jiru jechuudha dhugaa. Biyya keenya waa baay'eedhaan miidiyaa gurguddaa fi wantoota guddaan waan hin mul'anneef malee ammanayyuu baay'ee badaadha jechuudha. Manuma keessarraa kaasee jechuudha amaloonni namaa jechuudha. Wanta nama jijjibbisiisu jechuudha yeroo ammaatitti obbolaan obbolaa irratti jaalallee ofii walirratti jaalatanii mee amma obbolaan obbolaa jaalallee ofii irratti jaalatanii mee simmeeti akkamitti waliin jiraatan kana booda akkamitti waliin mana maananii kanan booda oduma isa saniyyuu hafee namni biraa oduu hafeeyyuu jechuudha nama biraa osoo qabataniyyuu isaa sadeenuu jechuudha. Kanaan dura argitaniitu viidiyoo san asirra galchuu hin fedhu garuu na jibbisiise jechuudha. Isa san ilaaluma nama jibbisiisa waan ta'eef garuu haa ta'u malee kana booda akkamitti dhirsooti isaanii kana booda waliif amanamaniidha. Akkamitti wal amanan namni tokko waan tokko irratti gaafa jiltee deebitee nama amanuuf baay'ee rakkatta jechuudha. Dhugaa ani akka kiyyaatitti jechuudha waan tokko waan badaadhaniin wanta dhugaadhaniin yoon irratti argee jiraadha jechuudha. Deebi'ee nama saniif jechuudha namni suni dhugaa hojjeta jedhee hin amanu dhugaa rabbi jechuudha. Baay'ee natti ulfaata jechuudha. Maaliif sanumatu na fuulduratti mul'ata jechuudha. Gochuma santu na fuulduratti mul'ata jechuudha. Bakka hagati nama sana amantee namni sun immoo amanamummaa sii ta'uu didu sani yeroo agartu bakka yoomiyyuu namni sun dhuguma biraatu odoo jette dhugaa natti fakkaatu akka kootiitti maaliif baay'ee nama jibbisiisa jechuudha. Yeroo ammaa kanatti lafa bakka kan lolaa caalaa gochoota akkanaatitu wal ajjeechisiisa dhugaa rabbii gochoota akkanaatitu jireenya namaa baxabaxa gochoota akkanaatitu biyya balleessa jechuudha. Dhaloonni kana booda dhufanuu dhaloonni kana booda ilmoon kana booda dhalatan deebii ilmoonni dhalatan kuni haati ishii eenyudha abbaa ishii eenyudha ani amma gaaffiin koo jechuudha. Maddiidhaan akkanaa hojjetan salaa kan dhalan suni kan kamiiti walii isheen dhaltus aan eenyuti jedhama. Suni sanarraa fida suni sanarraa fida akkuma asitti godhe gara biraas godha isheenis akkuma asitti godhe aanan biraas jira. Ilmoon gidduudha jedhu suni kaminniidha dhugaansaa. Ilmoon sun waan akkamii baratee deema? Amala haadhummaa moo amala abbummaa baratee ba'a? Kaminni kan fudhatu mee amma kam keessa amala kan fudhatee guddatee biyyaaf jiraatama? Mee dhaloonni booda moo maaliif ta'an? Dhugaa hagam nama jibbisiisa, hagam nama jibbisiisa jechuudha. Yeroo hammaatitti baay'ee nama jibbisiisa jechuudha. Difratiidhaan haasa'anii, difratiidha simmeetii keessa galchanii, homa nan gootu, homa nan godhu, bakka sin barbaadu sirumayyuu, ani abaluun jira. Laa dhiirri haga dhumaa keessa akka galu, ani abalu gaaddanyaa kee. Mee hagam dhiira ta'eetu ani gaaddanyaa kee qabadheera yeroo jedhamu, akkamitti dhiirri suni lamaan wal dhiisani jedhamee yaadama? Kunis hin jaalata, sun hin jaalata, suni anarraan dhufu, suni nama sammuu qabu moo nama sammuu hin qabne? Tuffiin inni abbaa sanii qabu mul'ata jechuudha. Dhugaa Rabbi baay'ee nama jibbisiisa jechuudha. Ani hin beeku barumsa akkamii akka nuuf kenname, kamirraa akka deebinu jechuudha. Nuyi baay'inaan jechuudha, dhugaa Rabbi badamee jira jechuudha. Dhugaa እንጃ ብዙ ማውራት ነው የደከመኝ። በቃ ከውስጤ ምን ብዬ እንደማወራ ነው፣ ምን ቃላት ብሰጣቸው ነው ያኔ እኔን የሚያረጋጋ? ምንም ነገር እውነት ምንም ማድረግ በቃ ያንቺ አይደለም፣ ግን እንደ ራስሽ አድርገሽ ስታስቢ በጣም ያቃጥላል። በጣም ነው የሚያናድደው፣ ሴትም ይሁን የወንድም እኔ በጣም ነው ያናደደኝ። እናንተም ሰላም ሁኑልኝ። ስላዳመጣችሁኝ አመሰግናለሁ። በሌላ ቪዲዮ ውስጥ የምመጣ ሰላም ቆዩልኝ። Nagaa naa tura, haga viidiyoo biraatti walitti deebinutti nagaa naaf tura.